qabsoo saba Oromoo aangeessuu irratti karaa tarsiimaa ta'een qabsoo saba Oromoo fulla'aa taasisuu irratti tokkoof tokko taanee hojjechuun dirqama keenya. Yoo kana ta'uu baate ummanni Oromoo miliyoona 40 miliyoona 50 Oromoo miliyoona 50 ta'uun Oromoo hoogganuudhaaf paartii siyaasaa 50 qabaachuun nurra hin jiraatu. Sababiin isaas Oromootu miliyoona 50 malee saba tokko Oromoodhanis waan ta'eef gar tokkotti dhufnee humna cimaa bu'uura ta'u wal gargaaree qabsoo kana utubee ammaan booda bilisummaan arganne duubatti akka hin deebine taasisne hojjechuunii fi waan hojjennu hundaarratti itti gaafatamummaa olaanaaf of eeggannoo guddaadhaan hojjechuun dirqama keenyatti. Sababiin isaas har'a walitti qabamuun keenya injifannoo tokko ta'e illee haalli keessa jirru nu hubachuu dadhabnee adda facaan adda baane yoo taane sagal taatee baddee saglanuu wal badde akkan taane kana bishinaan hubachuun dirqama hooggantoota siyaasa Oromooti jedheetan yaada. Sababiin isaas maaliif waa'ee tokkummaa hawwina? Maaliif waa'ee tokkummaa lallabna? Rakkoon keenya guddaan, dhukkubni keenya guddaan, summii guddaan gabrummaadhaaf nu saaxile isa waan ta'eedhaafi. Haqa dhugaa jirtu ilmaan Oromoo, qeerroon Oromoo waan nu hubachuu qabnu. Diinonni keenya halagaan kan nu dhahaa ture, kan nu waraanaa ture harka isaatiin miti, harka keenyaan deebisee numaan deebisee nu dhahaa ture. Abadan ammaan booda harka keenyaan deebisnee of hin dhoofnu. Kanaaf iyyuu ummanni keenya tokkoomee filannoo yaadaa qabaatee gara dimokiraasiitti cehee qabsoon keenya abbaa irrummaa diinagdee saba kanaaf fiduudhaaf waan ta'eef sun akka inni dhugoomuu danda'u gara sanatti cehuudhaaf hundi keenya wal gargaarree waliin hojjechuun murteessaadha, barbaachisaadha har'a nuuf. Kanaaf iyyuu kaleessa gamaa gamana dhaabbannee baay'ee wal faarsaa turree jirra, wal arrabsaa turree waan jedhan bareedu waan ta'eef. Har'a waliin gaarreeffan nuti doofa miti, nuti jaamaa miti, nuti wallaalaa miti, warra nu galeeru, warra waa hunda beeknu. Kana ni dhama'aa jiru saba Oromoofi, kan Jawaar dhama'aa jiru saba Oromoofi. Kana baruun dirqama, kana baruun hayyummaadha, kana beekuun qaroomina.